Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jummaadha, gammachuu kee isin wajjin qooddachuuf dhufe. Abshaala jechuun kan haadha manaa isaa kabajuu fi jaalatuu fi kunuunsuu fi dubartoota kabajuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf hedduun gammade. Akkasuma abbaa manaa kiyya kabajamaa fi jaalatamaa, kabaja guddaa siif qaba, jaala guddaa siif qaba. Dhiirota baay'eetu jira kan dubartoota kabajan, haadha manaa isaaniitiin boonan. Hunda keessanuufu kabajaa isinii mala. Dubartiin amanaa rabbiitii, jabeessaa. Hundi keessanuu kabajaa isinii mala. Warroota dubartoota kabajan, kunuunsitan, ilillii kana abbaa mana kiyyaan na ergee. Anaaf dhugaa rabbii akka waan diamondii guddatti ilaalaa jira. As biratti waan bareedaa, chokolaattii bareedaa an jaaladhuudha. TikTokiin irraa gubateef waan xiqqoo xiqqishoo itti dhaga'amuun oolu jeeti surprise na godhe. Wallaahi kan miidiyaa irratti surprise naaf godhu caala kan miidiyaa duubatti naaf godhuutu hedduudha. Rabbi yaada muraata keessiif haa guutu. Mee barreeffama kana dubbisna. My love, ati bareedduu beekumsa qabduu fi qalbii gaarii qabduu fi humna cimaa qabdu, ani siinin boonaa. Ani yeroo hunda si waliinin jira. Jaalallee koo, abdii hin kutin. Gufuun kamiyyuu duubatti si deebisuu hin danda'u. Gufuu kamiyyuu tarkaanfadhu, bira darbii. Waan kamiyyuu moo'uuf humna ni qabdaa, ni dandeessaa. Fuulduratti tarkaanfachuu itti fufii. Yoomuu si faanan jira. I love you ja. I love you too ya hayaati. Wallaahi rabbi umrii kee si haa dheeressu. Akka na gammachiste rabbi si haa gammachiisu. Wanti ati naa ergite hundinuu diamondii naaf caala. Shukran abbaa manaa kiyya. Dubartoota kabajaa, dubartoota Ajaa'iba bar! Namni bara ka dadhabe namu waa'ee namaa haasa'u. Kootta as jalaa bahi bannaati. Sagaxee. Maal jedha kun? Utaa. Ajjeesi. Ka akka keetii kana dadhabne bannaati. Har'a yaanaa 100. Baalagee haadha abbaa ofii mee. Yaanaa 100 fudhatama. As jala taa'ee nama arrabsa. Atar dhallee 1000 san gubbaa teettee 1000 san hin iyyita. Follow 1000 qabattee asii ganda namarra deemtee follow na godhaa, follow na godhaa minaamin jetta. Dalagi irratti waan namatti naafine akka nama sanii ta'uu mokkori. Inda saw akka nama sanii, nama si fuuldura jiru san an akkamitti akkas hin taane jedhi deemi. Waan namaatti hinaafur, waan namaa nama jalaa balleessuu irra atin maal rabbiin taatu qaamaa nagaa sii kennee jira. Eh? Rabbiin nama kamiyyuu dandeettii isaa kennee firaa dandeettii keessatti ajjamee akka nama sanii ta'e. Namni sun akkamitti ta'ee achi gahaa, anis akkamitti achi gahaa sana yaadi malee kan namni gahee irratti hinaaftee waan argite balleessuuf, waan argite godhuuf hin deemin. Ha? Ara wallaahi billaahi ishee min aanat ህዝብ ነው። Hassalteerta osoo Oromoo ta'uu baattee hin jettin. Wallaahi billaahi bakka nama sanii irra of kaa laala. Waan biraatiin miti, TikTokiin har'a cufamee boru nama in argatta, ka biraa bakka biraan deebita. Garuu aan silaa ta'e jedhi yaadu, bakka sana irra kaa'e. Ati har'aas geettee wayita namni ammallee duuba si deebisu. Wayita namni dhufee ammallee follow kana wayite har'a silaa nama sila follow miliyoona 3 4 qabu intalli sun, dhugaa isinitti hima. ወደድክም ጠላም ማለት ነው, jaalatte jibbitee dhugaan jiru kana jechuudha. Sila har'a nama follow miliyoona 3 Oromoo keessaa miliyoona 3 4 5 qabu. Namni tokko si dura jiraachuun sirra guddatuun yoo uummata saniif saba san ganda ofii san fayyade malee sin godda'u. Si dura jiraachuun kiyya si goddaa, obboleessaa giraa. Yoo si fayyaduu baadde, an si fayyaduu yoo baadde garuu si miidhu hin beekaa. An si dura jiraachuun kiyya si fayyaduuyyuu yoo kabaadhu ta'e si miidhu, garuu hinaaffaan hagana geettee reportii namarratti gootanii TikTokii namaa gubsiiftan, accountii namaa gubdan kun maalidha? Sanirraanuu gameii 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 qabdi ji'a Noovembaraa keessa. Moo gameii isiin taphattu san akkanatti si qannaa isa siin haafsiise, waan isiin argattu wannoo santu si akkana si godha, si guba. Namoonni tokko tokko ammoo waa isa irraa haasayitanii afaan bantan as gubbaratti. Ante waan namni as miidiyaa kana gubbarra jiru bar waan tokko isinitti himu, namni kamiyyuu fedhii isaatiin jaalatee waan tokkoon si bira dhaabata, support si godha. Ayidhan namni as gaddadee na bira dhaabadhu, nama giddiidha dirqamaan na bira dhaabadhu jedhee nama na bira dhaabatu, namniyyuu nama jaalatuu fi nama itti tolu qabu. Garuu ati ka waan takka hin goone bar miidiyaa kana gubbarratti nama waa namaa hin goone. Nama nama biran dhaaban, nama waa takkaaf hin tolle ofii. Ka waan namatti hinaafu waan namaa haasa'u malee kanuma dadhabnee bara. Gadi galoo namaa homa namaa malee የራሱን ነገር waan ofii uumee haasa'uun godhu waan ofii uumee asirratti fiduu hin dandeenye asumaa hinaafa rabbii kiyya hoo. Siifiyyuu dhibeedha kun bannaaf dhaabadhuuf laale wallaahi. Dhibeedha kun dhibee yaala hin qabne dhugaa rabbii hinaaffaan hagana geettu tun. Abu wallaahi. Waan badaa faayinaa baasa manni kun wayita. Maaliif? Block. Nama waan hin taane as jala zaafu hin qabdaa iseeti mudhiitaa. Maqaa jedhaaf nama xiqqaa nama nama hojjeesne. 12 moo 11 dabarse. Yaa Rabbi Allah jette Oromoo. Yaa Rabbi Allah jenne. Ol jenne gad jenne dadhabne yoo barbannaati. Wallaahi billaahi. Baxaam garaa nama nyaata. An bar maaluma isin gooteedha baran. An sanii miti maaluma isin gooteedha. Rakkoon mataa isin addatti isin goote kun maalidha? Intalli tun isin goote akkaawuntii irraa guddan kun maaluma isin gooteedha. Nama arrabsu ganda namaa arrabsu meeqa osoo jiru hedduu jiru. Sanirrayyuu saniyyuu yoo gorsanii waa jedhanii malee yoo irraa guban das nama hin jiru. Si galee halkanii guyyaa ka waan hin taane hojjetu ka waan hin taane godhu waa hedduu jira nama hedduu jira. Miidiyaa kana gubbarratti yoo ganda ofii qarsaasiste yoo uummata ofii sagalee taateef malee yoo rakkataa asirratti ol baasanii qarqaaran malee mee maal gootee tiiktookii isii jibbiinsa hagana ga'e hinaaffaan hagana isin ga'e mataa isin koree tiiktookii kanarraa guddan. Moo jaalaluma uummanni qabuuf kana gammachuma isin asirraa gammaddu kana jaalaluma kanatti hagana mara hinaaffaan isin mataa isin koree isin soorsi rabbi sodaadha. Jaalala silaa rabbiin namaa kenna namni namaa hin kennu. Wallaahi baalagee uummata amannaati. Gizee maraa maal si fakkaate namni silaa face to face wal arganii bareeda beektaa. Sanii bar wanni namatti amanne. Wanni nama miidhu gizee mara bu'aa onnoo keessaa si galee bu'aa marga keessaa rabbi isin itti hin fidin nama si duuba deemu nama sitti kalaa'ee jiru namni waan akkanaa godhu waan si balleessu nama akkanaati beektaa. Bara silaa face to face walitti dhufanii onnee qabaatee akkanatti እኔ ነኝ ብለህ ብትወጣ እኮ አሪፍ ነበር። ምን አለ ብንገናኝ namichi. Wallaahi. Wallaahi billaahi. ጀግና በመሬት ነው ወላሂ። Lafarratti si ta'a. ባለጌ ሁላ ወላሂ። Waa baay'ee waa ta'e. እም? Waa baay'ee waa ta'e miidiyaan kun waa baay'ee walitti qabe. Uummata kabajaa hin qabne በእናትህ። Taphni nama waliin miiliyoona meeqa An jira? bara sanii miti namni tokkoyyuu sanii miti bar nama እንኳን nagaan akkana godhatu miti የፈለገ ሰው miidiyaa kana gubbarra jechuun social miidiyaan nama maraafuu hayyama namni martuu akka fedhetti fayyadamee akka fedhetti waan fedhe ta'ee itti fayyadamee akka fedhetti waan fedhe ta'ee deemuu ሁሉም የራሱ challenge አለ። ሁሉም የራሱ challenge አለ። Garuu ammoo miidiyaa kana gubbarratti namni tokko qullaa yoo deeme maftii isaati. Qullaa ቢሄድ አንተ ምን አገባ? ካልተመቸ scroll ማድረግ ነው። Waan xiqqishuu dhiisanii gara guddaa deemu. Scroll yoo godhe waan tokko sagaleen taraa bara. Warabbar wama bar namni dadhabne wama sangalchine keessa nama nama seenu kanaa bar ለምንድን ነው እናንተ ግን warra miidiyaa kun ያልተጋበዙበት ቦታ የምትገኙ? Bakka isin affeeranitti sargii isin affeeramirra nama dhaqee bar nyaata nyaatachuu bar uummanni kun. Warabbar. Sadaqaa se'ee deemaa jira ummanni. Wallaahi uummata Sadaqaan sadaqaan guddate. Ana nama miidiyaa kana gubbarratti yeroo እንደፈለግኩ ብሆን እነ humna gorsu kana na miidiyaa kana እንደፈለግኩ ብሆን jiru miidiyaa kana gubbarratti akka fedhe yoo ta'e akkas ta'e akkana ta'e nama naan jedhu jibba sii galee. Maaliif beektaa? Xuruus badaas yoo godhe raaseen nu godhaa እንጂ sin godda'u. Uff. Coggaaraan nu kaara wallah. San jechuun nama hin gaabbazamin bakka sin gaabbazaminitti argamudha. Rabbi nama akkasii isin hin godhin. Nama jiruu namaa keessa seena. Jiruun ta'e akkana akkas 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 miidiyaa akkana godhii, nama akkana godhii, maagii miidiyaa irra galchii nama jettanii warroonni haasoftan. Mina gabbaa gaabbasku si gaabbazee jireenya jedhatti mina si gaabbazee akka ittan bulfadhu akka ittan jiraadhu keessa si affeeree sin affeerre. ስለዚህ ዝም ብለህ ተቀመጥ። ዝም jedhii taa'i, sin galchu waan ta'eef sargiin affeeramin dhuftee biddeena nyaachuuf hin argamin. Rabbi sodaadhu. Bilaasha qollaa isa keessa duutee achitti namni si kolfa warabbal. Saan isa yeroo lafa dhooytee achi duutee namni si kolfa. Namni kun affeeramee laa abboo masgaa horatee jirtu hin affeeramne. Nama akkas jechuu bar. Dirqama firachi keessaa qabasha. Wallahi. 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 Qalbii si fakkaachuu danda'a. Wanni kun wallahi qalbii. Wallahi billahi du'ee bada malee bakka namni nama barbaannetti hin argamu. An du'ee bada malee namni tokko miidiyaan sargii miti. Sanuma wallahi. Miidiyaan sargii miti osoo hin taane miidiyaan sargii miti jechuun ለምሳሌ jiruu xiyya keessatti akkamitti akka an bulu, akkamitti akka an jiraadhu, maal nyaadhee akka deemu, maal akka an uffadhu natti himuu maftii hin qabdu. ካልተመቸ ትወስዳለህ። yoo si ተመቸ yoo sitti tole fudhatte, yoo si hin tolle scroll argama araf ትችላለህ። Garuu እዚህ ጋ akkana uffata akkasiin uffatin, waan akkanaan godhatin, jireenya akkanaan jiraatin, ebeluun sun akkana haa jiraatu jiraachuurraa maftii hin qabdu. ምክንያቱም sin gaabbasne, kun jireenya dhuunfaa waan ta'eef yassa አይደል? Ijoollee maatanii akkasitti. Kanaafiyyuu san jechuun bar bakka hin gaabbasaminitti affeerte. Aantee bakka sin hooqanne hooqachuu jechuudha. Oromoon bakka sin hooqanne hin hooqatinii. Duuddi hooqeddee hooqattu ta'e shame ነው. Ijoollee maatanii takka namni warra foonii. Eh? Ijoollee maatanii takka wanni waa waa. Subhaan. Bakka isin hooyin hooyin hin hooqatina yaa jamaa kee. Saa olaalaa. Silaa maal godhan gowwaa bar itti mammalee itti hidhan jedhanii. Ee wallaahi. Himne himne. Natti hidhan dhufe amma. Silaa si argadhee sanumayyuu sitti hidha warabbal. Wallaahi. Mormaa miila walitti dha. Silaa hidhamuu danda'e. Mormaaf miila hidhee si gadhiisa. Maaliif beektaa? Jiruu tiyya keessa hin galchu erga siin jedhe, jiruu tiyya keessa hin maftii hin qabdu waan ta'eef awwa rabbi sodaadhu jedhaan ibsi shaagoo jiruu tiyya keessa hin galchu jedhee asirra si laxxafee duydas si laxxafee gad si dhiisa. Akkasitti adada dhuftee waa'ee jiruu namaa haasa'uu deemtuun asirra of argitee jiruu namaa sarara dhaabatta siin jedhe. Yaa bani aadam maal godha si? Shee illee dhufu bakka sin geenne hooqata. Guddaan inni dhufu bakka san geenne hooqata. Dubbii dheengadda istaan ibsaan fixee. Wallaalaan illee dhufu araadaa sirratti ta'a. Gowwaan illee dhufe beekaa sirratti ta'a. Dhufe beekaa sirratti ta'a. Taa jiraan. ምን ሆናችሁ ነው? Gabaree jaldeessa waliin pappayyaa nyaataa guddatti rakkadhaa kan jiran. Wallaahi billaa. Wallaahi. Warra guurillaa waliin. Yaa rabbii yaa wallahi. Bir waan biraatii miti isaa dhufe taanaan asitti ta'u kana nama aarsa beektaa gabaree jaldeessa waliin shonkoora nyaataa bahe bara dhufee asitti waa siin jedhe. Silaa ati waa jetteen jecha takka irraa na'u. Garuu afaan keenyatti adaba qabaa. Biyya adabaatii dhufne. Biyya adabaatii dhufne. Biyya adabaatii dhufne. Bakka